Davatota Prime Media, Kamjurtu, Kuni Prime Log, Ketorvetu Guyatoko, Kanesiniv Derbu, North America, Kanesiniv Derbu, Eguyara, Anna, Tolera Bayena, Dr. Marcos, Minneapolis Ra, Akasumasumo, Dr. Jamal, Madaraskarla, USA Raichara, Walgenyira, Mare Kamna, Mare Kenya Ra, Matare Gudan Kenya, Y Investment TT, Halatin. Diaspora of investment in a coming what for a chocamalura tidubana in Nikani, a one turban derby canakesa, a hoduko itutate, a tokumara dubani debara, a Sandura Gagara investment iti, material investment iti utundabindra, may Dr. Jamal Ranjal Kavara, Dr. Jamal, a odue ito katajira teko a kara a amanti muslima jual kawate kan jiruda bakisun baka sena kabesa wagota dira afkan ture al nadashi sriti jiriran beko al nadashi kota biya tigray ke set kan argamuda suni amma hodu ho witu ta e sana kamo tu matru kutera kan tibe lef tru kutera kan dadda jira kayon sa kumala kata evi etan rawan ko wakabdu no ibsita achuma ne simbo boloni kenya biya saudi arabia ke sejirani bayen sani gidira kese jiru ali jirenya sani kese tu ke corona no feboda de akata tan qaban ta qabad lana man fakkatu baye hala gaddi sa kese jiru isan ras wanno injettu kabda kana dagi kamura sa kese ti san ra gadu benne boda gramata dure kin su gudda ti debarra tinafu fi doctor Jamal obotolera heddu gara tomi obotolera da fi doctor Marcos heddu gara toma da Prime Media log, Prime Media staff members heddu galatoma hundi khaysanu arran tan gartay asi kulinu qabdani weekly gartay wali qabane ha sawdaf waay biye khenya tv jiru fi jirenya biye khenya ra ha sawdaf heddu ngamada heddu galatoma sininja obo tolera akuma gartay torbal lamanda bre khana khaysa de majrutti dubin Saudi Arabia fani nu turte hu hi khaysa hu tamman tan gartay al nagash mosque khajanin kanagarte khabiye tigra kaysa yuru khana ramma dubbi amma dibbe tu majran garte warruman ta etu magarte dibbe tu mu qofa rabbi ume dibbe tu majran kanan tikko kaysa nama ifsu barbada nama dubbin ingalini yojiratan al nagash je nagashi mosque jechuni duga dubbachuf historical mosque malif jannan alayhi salaam salaami gafa garte nabiyyi nabi muhammad prophet muhammad biya makkah fi madina khaysat le jirachu dabani biya akana jira biya habasha janiye biya tenya tanatti ethiopia tenya tanatti erge nama gafa sangama mat khuma fi wadura achi dufani masjidni khun masjida dura adunya rajara mejechu khalama fat hana fakati very historical jechu akkasuma biyi xenjellen biye garte amanti hunda qebelte walqittuma dala ilmanamati fi amanti hunda walqittuma kristana waqifata muslima hundelle bikhanetuf akkatate sinirra senan masjid khanatu nu fimti yechu barbadeti wa ethiopia daga fatu bannu yechu ammo tabirata jirtu masjid khun masjid senaqabeisa odo nama muslima hintahin namnuman adunya gutu datu khamasjid khana dawa isa akka masjidni khuntuk am barbadu hinjiru garu akatan isan ammantan garte media adda kello media o mn media ra o fajran kuni business an akuma barame amata didami fi meka barame amata didami fi torban dabre khana khaysa gafa media hinjires dibetumu dibbe gogoydu tumu dafi garte khana khana bikada darra barame garte gama gaman rabita fi mirgarra hangatiqat ko jira namni hangatiqan dibbu ma daw qofaf umame amma dibbe san dawda tijira dibbe sun tami dibbe khijibati akawan doctor abiyi fi motumman doctor abiyi wan kana do itetti haso na mantra khaysahu media la mani namadu badde khana rayechu khuni khijiba dara wanni khun amma biya tigra janin tan khaysati amata didami fi torba gafa isan motum maraturan duga dubachuf masjid san kaysan namni inuma se mirgi ilmanama e muslimota e gamu disi reifa du elle bikati awala tan gabrasioni fi warri isa durati fi warri isa bodalle nema muslima wakatan bakatti namni awalat awalatan gorkan jechu nama jiru isi nama jiruf
akademani salatan isi muslimni bakat nama awalu qabri daban jechu amata khan khaysati doctor abiy ahmadi turufe khun wantahu qabu mitije akabiy tigray hunda khaysati biye ethiopia da nanawa tigray khaysati akuma ethiopia bira khaysati nanawa oromia nanawa tigray nanawa adda khaysati amantin hundinu bakat salatan bakat waqa khadatan khakka cherchi da la fakka waqa fanna jurtuti masjidin jurtuti biye tigray nanawa tigray sanitis ummata muslima bikat salatan ma waqa tanje e banef jechu mirgasan isati tu gaddi sefi namni mirga amata hangadu fe amata laman saden kan khaysam mirga ummata bikatti nama awallatu dabe akka masjida jaratan gode akka min debi e masjida sena qabe sadawa tana nu khanadi sinama wa yaadu gurgudda nama wa barate nama qalbi qama qalbi yaadu nama machurte khanadi si dugad bachuf jollen titi qollen ni beyti yechu khoni khijiba garte khijiba lafata'u wan gurguran damnan siyasa gurguran damnan kanan amman tan dufani namni khenya khana rambitu namni muslima rambitu khawaqifata rambitu kha kristana len rambitu wanti takatana ma ajaib si su takajira taranku tanin irakhutun qamni asratti namasan maka isan dubbadu amata 2013 keisa ol behega fasani wonin kun facebook kun himbabal anne namni suni pal tokirati malje hanga ummani guyati hu gushan huddud ikatu khareda deerat khum biyeten khaysa jiru oromian himbilisomtu je wansan apologize le godi janini nama oromoti maka isa hin dahu godudide apology je chudide ol behe garagale debi e omn ragafa omn durabanamu wari oromo muslima maka araba khana jijirachu qabdani je maka kun kenya miti isin kanati tu oromo ma ballei sujira identity oromo na makhana ballei sujira je media radubate director omn len olbahi wan kana apology ga fadu je niddaban arana masani tu astae masjid sena qabeisa doctor abiy ahmad ji se masjid wai masjid akam je e bochi se ifi boyena ma bochi su datjira namni khenya khijiba khana cufa addan be khuda qaba doctor abiy ahmad jechun nama amanti islama amanti kristana amanti waqifata nama hunda akana malale mirga ilmana ma guturra nama tokkota hun jalamure himaf namni hundin be khana arda durasi masjid afurtami fi wagubani cherchi oromia nana oromia tifi bi nana amara khaysa demani gubani doctor abiy gubsi se jechuturan draman isani sunillen jala be qabata mamme qarqa qamna jechu doctor abiy ahmed namawan akasi godumiti khana asmatin irabua khala madati khamsu di arabia jiru jollete nya tasudi arabia raji rakacha jirtu dugadu bachuf hundi khenya heddu rakannefi heddu wa meka garadan de nyu ndanamani warqa garte akasna arkana kanju male motum masudi arabia ratille hugushan mo jahanduru khatabe jechu asirra akka garte jarana amantumatamitu akkana jee biyituni biye muslima bekamtu biyetti garte qur'ani ittidrubu e islamum malen ittigadibute qur'ani wanniju haqana man dibina namni lubbu takka ajjese akkana ma addunya khanarra nama hunda fiteja namni lubbu takka safe gode protect gode du ajala olche akkana ma addunya khan hunda du ajala olche tija ani nama muslimat anu isinitu qamfadde nama akana torture gotan mana hida khaysatti dala dafe dira wali qabdani mana owu isati degree dibalama olto kha akka mana wana hanide khaysatti serina nama bilcheisu khan khaysatti nama akasi azabuni hinjiru tarbiya nama gudu hinjiru je waraka gumekan suuditti khatabe anu huwi mata khiyasta etjechu doctor abiy sarma gudu jirani me namni hundinu sangodu jira ammo motumman hundi seera mata isani qabana dunya khanaratti akuma ethiopian herafi seera mata isani qabdutti saudi arabiyani herafi he seera mata isani qabdiyechu dirqa mangarte jollentuni khara adda addatin warragarte odo wani danga capse se negarte illegal immigrant kamma biye america khanajani ni beita
So ummata kana khara bortati namni godu dende hunjiru khara nagiyati ngarte biyesani khaysa jirani woni nuti hingone hinjirtu akajo lentenya nagiyam bahani galan hundi khenya ni barban ammo garu wanti namni khenya beku qabu asirra media addadarata ani dr abiy ahmadi tu khana godu jira isak garadu batin khana godu jira jani sunille irrasla ife gani garida yoduga khadu banu tate Namni akka prime ministeri ammanta na biyyatenye bulcha jiru khana Dr. Abiy Ahmaditti garala afun jiru ilmanamatif ala ilmanamatifis. Arradura akka olkoren biyyasani Sudan daketi refugee biyya Ethiopia da tachikhaisi jirtu tayyara isatin galche. Biyya addadda dake kasetti tayyara isatin galche jachula. Addunyarra sena addunyarra tu odo Ethiopia antain senuma addunya khana hundarati nama tokofati namni tayyara bulchan biya tayare fi khafate refugee biya isab galchu jechula nama khana qoda khayuf dendehu daqaban namni khenye beita yo hangam nama jibitelle jan qoda nama hinjibini jechu takajira nakan fi itguddetti bekat etics woni janin lensanma namni amanti adda hordu fulle namni ugadu betu sanma jechu qaysahu gafa sheko tafiq nc teise minnesota khana sheekota afan oromo hasofik esi afan oromo hasoitu khijiba khana ofan duga dubachu daf kitabuma ittisla amana sanihu higarte rakhshei sudat jiran kitabuma laman gurgudda khana kitaba daraja gurguddo qabu bible daraja qabu qur'ana daraja qabu khana darajan dorkina daji etin damaf keisahu jara minnesota tatani khijiba yasan kanani khana hanganan inji ibrahuta Galatomi, Galatomi, Jamal, when Nichika defagis and you do but an era children da, a garu kagaritu if stir one tamar matches if Samedra, Kanama will come see one in Jerum, Torbankana case, second Taitoko, Manamanti, Christana to Corretti, Nakamtiti, Kalis Metafakata, Kuya, Saturday, Kalis of Ganjero Gairo, video canoram Nuda. Akasuma namoni galmasanati galudaf nadura gala oso walthamani namoni tiko jekum sikae porisin modake aka jekum sinda patuvi kawe olkabe kukase dani na susanara namoti wal yayabani namato kotudue kanjiru dagenya zundrasa sandue namatura yaedue kanjiru sana adabaa garukan bakke kana wade famumo akuma yero wayane ni bara recha sana namota wage fachura kana chittifite amma si belte ginnani na kamtetti nama fita ajira namota amanti walda ragan jirani tu odesu e kanamma tikonama delkana matigalu namu maji jiru kana tinamu achita ay dugata be kana takasta te dani namu jiru to kon dute dani namu itunu kama ni to kon situru kama me jechun tikko amma wansa na yugari busade makan jiru Iyo kana jireen ture bara wayaneda OMN yiro baayyee qilleensarra bu'e yiro hedduu qilleensarra bu'e hin beektu horii hedduutti baafne buusii adda addaatti baafne qilleensarratti akka deebi'u diyaasporaani wanti inni hin goone baay'een hin jiru yeroodhaa yerootti bu'a ture amma garuu ofumaan of buusaa jira miidiyaan akka OMN kabajamaa suni ofumaan of buusaa jira maaliif kijiba kijibuuni faabrikeeshiniidhaani. Wan nuga umman ni beku toko duga sana jalado surani akka kanati ofeganna gochuna akka sana bejiru amma ubanna kamnuti kekachisun baye barbaachisara malefi media oromoti jenama media oromoti dugara media oromon kabenya satin abatera media duga oromo dubata tureda arragaru abu margeto oditi bayetu waniti fakkate dubata kunkuni tikonama gaddisi sanjira kunega adem sakhe sakan ni afademu ofu wasaniti yu of rakashi sa akademani argajira kan bre de barra garama ta dure kenya ti de barra mata dure kenya ra why investmenti ti chat dr marco sitino fa dr marco sakuma daga ature dio kan ethiopia shall continue retle kara ministera konna ta kara ministera del dala karawat adda da namoni fedi qabani bi Ethiopia ti gara Ethiopia rakani investigo chu kan daddani achuana simudi diaspora olana kani assigned ite nami ke sumanto ko kasuma namota murtaye fipsa ke naturani namona ka investigo dani fitejabe saturani chat
investimenti jechuun kun maali amma diasporaan keenya kun investimenti jedhamu kana maal beeka investimenti oromoon irratti wal lolee oromoon irratti wal wanni ta'e nuyi irratti komma waan amma mootummaan hojjetu kun gaariidha jennu kanaani wanni isaanitti nama wanni ta'anii lafa fudhachuudha Really, lama hora chun investmenti da lama hora tani mana tijanu investmenti da mo concepting investmenti kun yumali ma in investmenti ni da sporan bijeti kun chuden da wa mi chigo da movie akiti kun da mal fakka da me doctor Marcos muterno kap da ni fi barno ndike san iskana wali tri ata mantef galato mi obotolera prime log saganta kana kopes sitani nusiti dianne ummata kenna one bake one of fakkate ibsu dandau kennaf kun one gari jeda issue investment yo as of no tikko gadi bune sadarka ummata kennati tasaw qabna investment yo jedamu kara daldalatin kara gara garatin namni tokko jirenna isa kesetti huji professioni huji minda anjiratu oso hintain jirenna isa jijjiruuf namotas gargaru offices of gargarun daldala gara garatit yokin projectot development gara garatit sene hori mallaqa qabu dandeetti qabu huji ra olchet dalagu jecho da investment yo jedu ummanni biyakenna hedun isa ummata yessa why investment kana yo as of no ummanni ballan ummanni kenna qote bulada daldalli ni daldalatu le sadarka investment ititti has of tete in daqabu yo gara ummata balla gadi dufne wanni titiqqaan inni guyyaa guyyaan jiraachuuf gurguratee yookiin suuqii titiqqoo banatee jedhamu kunniin sadarkaa investimentiititti sadarkaa guddina biyyaatitti ol dhufuu fi yeroo isa barbaachisa. Kanaaf nuti karaa fakkeenyaa fi Ethiopia shall continue kanaan Ethiopian tun itafuf tu yo jennu Ethiopian heddu biya hiyeti GDP sa isi ummata yo lalle about 85% of harki ibantan saddetami shani ol katau kote bulada kote bulan sunille mechanized farming also hintaini sangato kon kote lafatarare sirna hammayyeessan osoo hin ta'in sadarkaa yeroo dheeraa waggoota maybe shantamman dhibba duratti haala jiru sanitti of geggeessa jechuudha. Kanaafi biyya kana hin jijjiirra yoo jennu gara investimenti hin dhufna yoo jennu maal jechuudha. Pilaana hedduutu jira. Kun maali? Akkamiin ummata amma biyya kana small business waan jedhamu jira sadarkaa corporatetti small business waan argitanii namni fedhii inni qabu hawwii inni qabu of danda'ee jiraachuuf financial independency kana yookiin ammoo bilisa ta'uu jechuu maallaqa tokko qabaatee waan ofii barbaadu godhee akka ofii barbaadutti dalagu fi small business sirna supportii godhutu jira biyya alaa kana jechuudha. Namni tokko lafaa ka'ee liqii tokko fudhatee gargaarsa akkaataa itti dalagaa sanillee dalagu treeningii fudhatee gargaarsa gara garaa argatee lafarraa ol ka'ee ol guddata jechuudha. Nama qaxaraa biyya jijjiiraa bitti tunis namoota akkas godhuu hin gargaarti. Maaliifi? Unemployment waan jedhamu kana nama biyya kanatti unemployment onni jedhamu kun biyya addunyaa alaa kana keessatti persentii 5-6 yoo jedhame 7 yoo jedhame hedduu politikaa biyya isaaniillee hin tuttuqa jechuudha. Gadi bu'a 4-3 jechuun namni hedduun hojii qaba jechuudha. Biyya keenya unemployment yoo jettu amma dhibbantaa kamiin laalta? Eentu dalagatee eentu argitee hojii qaba? Kanaaf
investment in heddu barbaachi saada ha tawti ammo gara boodaayti dufna ofii kenna biyya alaa kanattis namoonni yoo hubatan yoo galee fi jireenna isaanii bahanii namaa dalagan kana irra biyya guddate kana keessattillee of fooyyessanii sadarkaa daldalaatiin deemuu danda'u. Kana an akka nama tokkootitti karaa barnootaanis isaan baradhe jireenna kiyyallee isa dalagaa bahee haa ta'uti akka nama tokkootitti ummata keenyaa walitti yoo hidhe ammoo hedduu waan nama yaachisaatitu jira karaa investimentii kanaan karaa bizinesaa kanaan waa'ee investimentii kanuma irraa sii tuquu fedha ammatti argitee karaa waa'ee daldalaati jechuudha waa'ee bilisa ta'uu qabeennaan horiin bilisa ta'uu dalagachuu waan ofii fedhan godhuu namaa dalagaa baasuu ofiisis jireenya isaanii fooyyessuu jechuudha investimenti jechuudha kun warra horii qabu warra waa daldaluu barbaadu jechuudha. Baay'ee gaariidha egaa investimentii egaa akkaataa ammatti Dr. Marcos nu ibsanitti bal'aadha addunyaawaadha giloobaaliidha cuunfinee gara keenyatti fiduuf yaalla maaliif taargeetiin keenyallee mata dureen keenyallee ofii keenya keessatti jechaadha diyaasporaa Oromoo biyya Itoophiyaa keessatti waamicha kan godhaa jiru keessattuu mootummaan naannoo Oromiyaa isa ta'u akka mootummaa federaalaatti. Namoonni akka investii godhanii fi waamicha godhaa waan jirudha. Sana keessatti dhiphifnee ilaaluu nu barbaachisa. Kanaaf Dr. Jamaal mee waa'ee investimentii yeroo dargagummaa keetii ati naannoo Minneapolis turte. Minneapolis jechuun lafa Oromiyaa xiqqoo jedhama biyya bakkee kanatti lafa Oromoon lakkoofsa guddaadhaan jiraatu. Kana keessatti namoonni investimentii kana jalqabanii biizines pilaanii isaanii fudhatanii biyya galanii kan milkaa'an irraa kan fashaalee harkaa deebi'eefaatu jira jedhama. Yaalii namooti tattaaffii namooti investimentii biyya waamichaa godhamu kana keessatti godhan akkamiin ilaaltame? Obbo Toleeraa hedduu galatoomi. Odoon isii tana ansariin godhan mee waan tokkoon xiqqoo tuquu barbaada. Waan akka mataa kiyyaatti yeroo hunda hoggaan taa'ee gartee waan amma biyya Ameerikaa kanaa fi biyya biraataniin keessa deemuu fi teenya sanii wajjin hoggaan xiqqoo walii kompeer godhe hanqina guddaa jiru akkuma biyyaattu amma akkuma gartee ummata biyya san keessa qubatuutti waan hin argata akka jira beektaa. Lalamma biyya Ameerikaa kana keessatti namni dura peanut farming namni guddinaan akka gaarii dura eegale Jimmy Carter kun nama gartee pirezidantii Ameerikaadhaa 1970 keessa ture 1971 irraa bu'ee tarmii tokko bulchee reeganii irraa fudhate ammallee ni jira lubbuun jira Joorjiyaa jira. He is very well known wanni akka gaarii beekamuun peanut looza kana gartee loozii jennaa namni hundi loozuma jaaninsiya. Kana gartee kana hedduu kanarratti imalmaana malee maallaqa investi godhee jiruu fi jireenya isaallee investi godhee maltaayi biliyoon wannummaan inni gartee produce godhe gartee namoonni barsiisee fi Ameerikaa kana keessa akkaataatti nama tokkichaa isaanii eegalee jechuu barbaade guddinaan baay'inaan gartee. So kanarraa maaliin jechuu barbaade laalama peanutii kana hoggaa looza kana hoggaa biyya keenyatti ni jira. Looza kana sadarkuma takka nyaata malee dilas akkamma biyya Ameerikaa kanatti looza kana oomishtee jiraa isaatis nyaattee akooyiteetis nyaattee gara galiitti isuma kana daayitee peanut butter jaaniin kana gootee daabboorraas dibattee nyaattee nyaata guddaadha. It is very high in protein gartee waan nyaata gaarii jechuu barbaadeetti. Ka biraati biyya teenyatti waliin arginu nuti gartee naannawaan irraa dhufe sanii hamadee jaanii jira. Wanni kana bu'aalaal boqqoolloo tan ishumaa ammaan tan ashiituudhaaf ashiittee onna taate. Dhufee cabsee balleessee loonummaa nyaatan. Amma biyya kanatti laalama wallaala ummannummaan keenya kasi laalafa qotuu hukkaataatti wanni kana nyaata kana nama wanna godhuu malee gartee nyaata kana seef godhadhe wallaaluurraa malee amma biyya Ameerikaa kanatti boqqolluma akkasii san silaa gootee kaandi fuudjaniini. Xaasaa keessee akka isuma tana tanuma ashiitatti wanta taate tana ammata lama sadi nyaattu goota jechuudha. Waan san eessatti kanan tireeningi isaa kommuniti kooleji teeknikaal kooleji kan irratti barsiisa nama Ameerikaa kana keessatti kaan fuudhu kan inni kana xaasaa keessatti
akatate timantim kana storage gote amata era rafnyatu midan adadda dinichu makhanalle akatate gerte chipsis gote fabrica adadda ragurte multi-billion company yechula amma biye khenyati dur somalota dufe bitama dora fajani ani yadada tikenyan woni ne yadadu dinichan kun heddu tole tole fada achumatti badabara mata khana somalen dufte bitu de hinjirtu somalen naganinjiru jan achumatti kha wannajan kun lonumma balleisani badayechula amwan akasakasisan motumman karami jeise biya america khana rais training fudotani ichi kheisa dakani wonogulu da heddu na makhenye gargara namu amman tana belaf satila mo khana le wonni akasakasisu malgo da beita 50% bela jala satilumma bela khana jala olcha je 18 yadawana kheisare rayo focus gulani khabirati biyya america khana khaysan nama heddu da dalagate business addadalle qabu khabiyas dake wa heddu yale mallaqalle dabe ichu makasare asde be fa heddum be khayechu gafa minnesota jirus e egana segalle yechu somma motumman doctor abiyitun hindufin maltu ture seta khanandro yonomi khe biyisan dake khaysahu yo atina magarte system jaba be khe nama finfinne ranama gurgudda qabu yo fa taati male biyegadi faradufnan amma fakkenya fenaman be khane worra farmasistota worra garte nama phd farmasi danka bufa wonna gurgudda ichitti invest gulu dake almost million sadi mallaka america da khasare galem be khajech biyesanetti wan akasakasi sanif hala mijeisu dendehu daka bamotumman amma jirukun ittin amanasi fulo droni goraji eti yonamni khae dake kasi wonna je hala mijeisa fulo droti yogode nama trainingi addadda qabu kun invest khabiyya waago dufedu hala mijeisef yogode biisu ni gudatti jeeti yada amma biya america khanin kaysa jiru khana ni khaysahu nebraska khana biya state heddu tikkaati nama we have only like 1.7 million people population tikkaada heddu kamna lafa guddo jiramo namni tutu jarri as jira amata timma namni heddu biya khana invest godu saudi arabia fara dufan dubai ra dufan yechula hala mijeisani fi ummatuma afan ingilishi be khana afan arabati qopeisani amma waran bafen center yani jira billionaire hogar ofansi ajaisi akatti isan kana simatani khararak khayen jechuda ummatama sim best ko jiru khala hala sani wor suudi wor bi araba khuni mallaqa billiona trillion fa bi america khana ratti khana khaysat invest goran hala sani gudatti wal gargaru den de win win situation yoro mito qasiori fudate khae bi ethiopia sandake hala tasgabaysani fi oso hori nama america ra dufe nama bi yadadda ragale khana ra horim guranne worite tikangadi tan office khaysa jiru akkamitti nama khana asitti siransifna gafa namni tokkochi sirane maltu tasete namni kun ififis matafitis gabbiseti biyesanis gabbisa namni tokkochi yo nama dibbala maf dalaga bane biyesan kaysatti khabirato kos nama dibbala maf dalaga bane khun nama khuma shanif bane kun nama khuma jahab bane biyesan unemployment kun tikkaacha dufa jechuda wan akasi san be khun barbaach sagaral chutu nu jechu ka garte dantang malamani jani garte won nama individually asra da qofifi biyesanifis win-win situationi tokko basu dende huda qabani nge motum mallene na kanani yadutti okay galato dr jamal gara dr marcos itno fa dr marcos mega akko asini injere dipifna ichara dipifne oromovi biyegidutti namota ke ne ichara afana romotinge gesina wante fi hopefully fulluratti torbono makana gesa fana marfati ni si tagantan kopesina erono mujate te ichara amatti garo audience in kenya dawato te kenya oromota wante fi oromo ala jiru fi solomo biyeke te jiru fi si one investment ikun oromon investment ikana hubanna amma amma ta ko kabu ratti mal ratti tiye facchu kaba me wa mi che goda ma jiru kana fi oromo biya ala jiru kana kan sila investi go churaf dandeti tu kabu garo akatti investi go chu wal be gora ni mo imben hi kan investment si mo jala ji jira me kan jirtu jira ma ako duranje de entore hi kan investment ni bayeni mal go de biya to jira ni manani jare da ne mundum tu manani jara da la fadam ne da kanna mago umsu kanna monni taw la fabitu da mana jaru da investment oromon be ku kana kaninniti noramo tuma kuma dulle kana la fandane da kebite le kana ni kasaru le la wanni kana cha
So investment kana fi wamicha biye kisafi oromo ala jiru kana namota kabenya tikko sa to budda ta kabata akko humnati goran kana akreti bon sama chi sudanda matadure kunni baaye amalle heddu dipatu male baaye na madiba baaye discussion yiro era face sabun garu waaye ummata oromo yokin ummata ethiopia kana ummata biya yo jenno investment yo jenno mali raka and this is akian tilalu namni tokko am biya baqate asufu kunni of jijiruf dufa hedduni sa fidini sa garbi ala wonni deme baqate bishani badufi kadumatus riski kanonda kafudatu jiru ofi of for yesuf akana matokoti biyille hiyumma san ke sabauf investment in kun walamat walit walsima choqab fedina mota qofamit motuman ethiopia biyesan guddisuf biyesan jijjire biyemisoma godu fedi qabacho tusaraj fedin kun akkanuman hawani akka europa tan akka dubai tan ajecho ninduf policy isani magale titiqo keset bulchin sakeset fedin isan qaban mal sirna korrupt ta ikesetti miso madalagun indanda biyaguddisu fedi udumajiru namorni yo korrupt tan misomne inu mandalagamne bittisun inu manguddanne hagafete hori fete yojis so wonni laman walitti damu qaba fakkenaf oromon biya alajiru asigara biya fedi qaba biya saati galle wadalagacho fe garu hajennu dollar kuma shan kuma kudan kuma diddama uqubi sene walik qabate biya sene tokofa amala biya ambeku demandi biya kesa jirum beku yomal dalage mal tunabasa ambeku sirni kun isa ijarame agency in qabu so dollar kuma kudan shan qabate biya dake hawi manamni tokko wan dalage wa ijaracho wa godacho wan fejecho wan tokko egaluf kae kuma kudan shan qabate dake kana wadakka ol harka fit anjechu mallaka qabate gale kana harka dumata yechoda wa takofa planan qabu wanda lage kana wanda lagu demu kana biyesan wan injiranef rakoda kanaf bae biti receptive qopawutu sirajira malefi potentialin ummata alajiru kana mallakanni qabate daqumiti murtesan mallaka cala wani ni qabate da qaru tujira namni ala biya westerni kana ture biya da tokofa samun da experience wan biya ala ta targete kana samu huji culture huji qabate biya da ka fedi biya da ka biya ofile gudis of biya da ka tadura mallaka gudda qabate le da ku da buni mal lamaffa ammo ummani biya ala ummata biya kesa ka caluni galin isa jiajian biya kanati dabata wanta evi dollara gudda kana jiajian qaba ongoing income qaba ummata minda qabu jechoda mindan isa mo dollaran kanaf wanini yiroto ko qabate da qoson tain motumman ethiopia kun kalalu qabu potential isa namni kun acci dake gamade yo asdebe ji ajian wogga wan san guddise wogga shankesati wan gudda ijaru danda kanafi namo investment in biyesan injijira yojenne ethiopian biye amalle hiyum marako kanonda kanufidujju namne akadaga karatti guru akadaga motum madarbatu ko godaru hiyumma namne yo hiyumma bae yada sajijira kanaf especially non known oromia heddu corrupt kajedamu dagenna ifama biya kana wanjira nuf mal daga ha ture ambiya dake wonni an dagahu nanno fakke namanno sidama awasa
achi lufte awas at investment in at go to shashamanne go to komit namota awa nanno magala awas at tiyo go to lafasi kenani horisi kenani humna namale si kenani go to sinjedan. They are very receptive magala sanakasi tijare malaku masan qabatte nanno shashamanne yoki arsi nagelle yo datte you cannot horichina wadakka corruption fitta hajedan dagene jecho da difama worri biye jitta yo na gaajira ta yo dubbin ko dugo antan magala guddisuf biye guddisuf wanad anyata na wanad da fudatan kan oso lalle motummane wogga kudan ofafo lallu tu sarajira jecho karam bareda yo dalagame business ni gugurda yo dalagame fayyedame rejecho jollen jollesa fayyedamte biyisun jijjira mera deme actually more qabeena godata deema namne duyo gudate jecho yo ammo office akesa ta ani ummata kana akanni takafa akadufe investing gone yo godan male yo ni acci daku kuma shan qabate yo dake kuma shan bro dabalu fi qaban lafalle kennu fi qaban baqi receptive jalama qabanne jalama kana kesatti wane du dalage akanni fite ufu gargaru qaban malle namichakan abdi kutachi sisani mallaqa sarkafitani worri salle arkafita kuni kun bakaddadati tarkafita agenti afurishan tu dallalan wadakajira one easy one officer to correct fitattu wane du sirra fitan jechoda kanaf investment in kunni ethiopian tun itafuf tu yojenne motumman ethiopia in guddifna takka gona biyettitu na haguddatu yo kajedu taate takafa they need to be very receptive to investors investors yo jennu ammo investori hori gugurda qabu milena daqumit sunnin wan gudda dalagu dangaru jijjira makafiden millions of ethiopians are allergic kanavi namni kunni biye debe akadalagat irat yada kan irat tasaw jirra actually biye kesati agentin ummada ala dufu kana easily waraqata astaye nifitacho danda ufi business aratille counseling isa gode horin ni qabate dake oso iran sharafamin biye rat investi ume nama biya qatare unemployment biya itidike su biye tigudisu plan kun dalagamu qaba jeda investment in kun karan irahas of nuwan heddu wan kan ammo nus motumma kana gafacho jirra middle ground wan kajiru kana bureaucracy kana karan itimurame nama biya dufu biya kesau qitte treaty godun qaban namne aside mu huji isa ise ijolle aba jial so ummata kana karan isan itigargaran jiraachot sarajira namne ammo gale biya satitti dalage biya sa guddisu qaba opportunity guddatu jira ummata million dibbaf kudani ummata yesa kana namne ala jiru kun biya sa guddise ofille guddisu danda tokko kana wama gababdu takajecho barbaad ummanni oromo mata sa jiraachot sarajira fakkenna fa amma biya ala kana tatiyowan ethiopia dubatte wan positive horinyate hori fudate lafa fudate yeda why do they say that yo lafa argadeyu yo hori argadeyu irra gamadu qaba this is what I want namonni akka qabatan feda namonni akka guddatan feda namonni akka dalagatan feda kurakomit mutumman ethiopia mahori nama facasaru njiru garu namne tokko yo biya deqe dalagacho dende karafi denu argacho yo dende kurra komit positively lalu tunurajira biyike na biye hiyesa kanavi I think wonni kunin discussioni gudda feda wonni nu le ratiye facho barbanu kana ummata diaspora atif ummata ethiopia walit karan bridge injiratu sarajira ayebru kudan bayi bareda kana gafina magafadu kana dr jamal gafadu kana gara dr marco tille debi udanda wanta bareda to kokaftani dr marcos namoti bayen nakani toko business planning injiru investment planning injiru malrat investing gora ira male investment ni gora konsele jere mana jaruda isun mo investment ti mitituni equity jeru ni biya kana kabe nyu ka waccu da male
investment team iti kabenyu ke kawate bakato korra kawachura equity ramanni kanavi itakana debase kabe kuvi agency into kobiye ke setita abate kankana mijesu cha kankana hala kana kamijesu agency ni motu marra dabate to ko kawachun rejira kanjuru baye pointi bareda at the same time isu mama azum nukana diaspora na mafakenya vitu special continue na motiji tengun Dr. Jamal Yobe Tirana Defta Kanachi one with Tirana Defta agency addena na mota akatan investigate and if hala mije sefi hala mije so chuma de chud one wa mazum nukun investment tini yu mal fakata kanjin yo investigate namitoko of ya manfayedama maati sam manfayeda hawasa sananno samam ge daru danda motum biye Ethiopia tabiti biye satabiti gargaru danda argite of gargare tabiti biye gargaru danda of gargaru wechun wan o university ko dura war gachu chara bi olla maati gargaru wechun humna nama achirati bobase minda ka fale fi otti chisu rema isakana committee na mota hakka galutti isin copy ka dume biya la kana gete maltu jirame way kana o botelera dugala tomi dugad botu fo wonni khunam beita heddu ar amiga fu man duraga tesla freshman university ga fanture ogandru orsen university orsen ge chokhia gafin an if gafa chatore malif biyi alatun akana guddatte biyi faranji tun yolalte america qabi canada australia european countries hunt biyi khaysa hunamni adilli gurutuni top gatte safe haven wanjani hundi sani tasala irrabadullen lafagari ta temulatti garu qillensi sillen qillensa badara beker afrika gafalallu biye namni irrata udan qillensi isi beredinni albunni diamondin jirufi jireni ilmana ma khosila salpatti gerte number 1 tahu qamna je etin yad akhiy silana midla gujrate khuni waheddu khaysan ugal topicin kun galte topic yo arsala hasune matade battu khadu momiti topic hedula tadurati wonin ju anima wa eka wonumma eti durawal dufnehu amma ethiopia shall continue khana wa hedula woni wan kan organization khana dr marcos ana matakhia nama hedula wajji naman la kayin fide nama hedula wajji gerterra hasune topic hedula jechula bi yexenya san kaysa topic adda khagudo mudendo jira kha economy khun akuma direñi na geñ ñumman bi yesani ñu yacc sutti rakkini bi yesani financial bi yesani le ñu yacc sa malif bi gi namni harki saddetami fi shan yo hirata ñate ñata gu yotti gu sadi ñaccun dandeñi ummanni su obbole yen kenya obbole titeñi haadole teñi yeccula ñu yacciti nuti akka namato ko tan wonini rahuba du wonni wan kan ma akuma ma docteur marcos lentu ke jurum wan kan hanga dandeñuti not busy, we are very busy people here. Nidalagana Jirutenya Jirana family tenya kamna ammo hangana metoko yaduti if sacrifice if good ura kamna gate if dararuk amna namakenya biyeten sambiye gari gurudafi. Kanap walitufne topicin kunilen kaysa jira hanga den dehamet motumma sani wajin communicati beredak abane ummata kenya kabiya ala kaysa jiru kanap akka halli mijjawe ikkitti dalaga bereddu dalagatani jiru sani jijjirani jiru biyya tenya sunille jijjiram fuula dura win-win situation wanjan sari yechuda sun mali namage isa sete biyyi takka biyyi economy an guddatte crime rating isi violence wala jesun wal gatun kharara bahani akama wan tane khashala bumma dalagun tun tiqqacha demti statistically amma research adda ga falaltu amirku makhana khaysa yolalte state matoko khaysatti area wa hijramantana area south ta ka north yette akana adda fu fudan bi amirka khana yolalte la le ka woni dan geographical location yechuda biye ummani irra miskina amin community ummani miskina khaysa jiratu mostly ummato gurracha khabiye khana khaysa jiratu arkama community ka khaysa state du khaysa jiran yechuda crime rating isani heddu high about 60% higher than khanira heddu matajechuda gandi ammo nage qabu worre university rafite business qabu lawyeroni doctoroni professoroni teacheroni galankuni namni walgatu namni wa caccabsu namni wa hatu
xiqqaata ni xiqqaata hedduu xiqqaata jechuudha gaafa parsantii gubbaa keenyu. Wanni sun maal nu barsiisa seete kumuniitiin tokko akka namaattis yoo haatee akka nama tokkoottis akka kumuniitiittis yoo nama beekaa nama qabaataa nama jiruu gaarii qabaatu taate vaayilansi wanni waa distiraakti godhuu deemanii waa babal'eessuun xiqqaachaa dhufa jechuudha. Biyya teenya sani irratti yaannee akkuma jiruun warri ala jiruu fi kakaysa jiruus waa'ee inkama biyya sanii guddisuu irratti gaafa yaannu rakkinni adda addaa warri akkuma Dr. Marcos jedhe warri dhagaa naqu warri waa jiisudha yeroo hunda cubbuu yaaduu irratti xiyyeeffatu yoo jiraatellee xiqqaachaa dhufaa jedheetiin abdii qabaani. Sun ammoo warra akka xiyyaa warra akka keetii warra akka Dr. Marcos kana kabiraatis ka yaaduun eegalamti. Biyya Ameerikaa tana namni jaaree akkana guddisa jirana. Kun institushinii bareedduu tana jaaree sadarkaa kanaan gahee warri bizinasaa gurguddaan isin gartan kuni dhugaa dubbachuuf irra guddaan isaanii nama akkan baranne diskoreeji godhu mi'a namni akka baratuun barbaada barnoonni maayisel piriyooritiin barnootaaf kan nambar waan jechuudha laayibii keessatti. Garuu biyya Ameerikaa kana namni jaaree nama haayiskuul hin baratinii kutaa torba kutaa saddeet irraa bahe jechuudha. Gaafa konstituushinii kana jaaraniis. Wanni kanarra jechuu barbaade uummanni biyya keenyaa we have knowledgeii barumsa gahaa qabna. Biyya san keessa warri jiruusi ka ala jiruusi wanni nurraa hafe waliigallee waliin dalagu barachuudha. Ammallee wanti keenya bizinasa daayibarsifaay godhuudha. Amma akkuma ati jette namni kun asirraa biyya galee yoo tokko mana jaare manuma jaara. Biyya keenya warri baadiyyaatis dur yoo kun harree diimtuu bite harma diimtuu qofa bitani. Ameerikaa kanattis yoo tokko tiraaka bite tiraakuma san bitani. Yoo tokko amma ka'ee waa'ee fayyaat akka barate kan dandeettiitti qabne hundi ooma sanii dhiibata jechuudha. Namni waan dandeettiitti qabu qaba daayibarsifaay godhanii bizinasa laalama biyya kana kalafe kiliin godhan kiliiniing bizinas waan jennee ni jira. Sunirraa eegalanii ka beekuma hedduulleen qabne jechuu barbaadeeti. Ilaa hanga operating hospital gartee kanaatti bantee bizinasa gurguddaa gartee teknoolojii seentarii gurguddoo kana bantu hanguma sadarkaa keetiin wahuma dandeessurraa ilaa hanga wanna guddoo teknoolojii seentarii kana gartee hospitaala gurguddaa bantutti godhuu dandeehu qabdaa jechuudha. Daayibarsifaay godhuudha gartee biyya takka guddachuu jechuun. Sun jechuun takka kaniin irraan kunni ammallee irraan deebi'an policy matters. Biyya Ameerikaa kana keessa Alabaamaa yoo ilaalte isteeta hedduurra miskiinaati. Mississippi yoo ilaalte isteeta hedduurra miskiinaati. Almost ka gartee third world warra jiranii bika jiranii jiraachuudha. Poolisiin isaanii hedduu jajjabduudha namnichi taa'ee jiraachuun fedhu warrummaan bizinasaa gurguddaanu. Biyyatti poolisiin biyya isteenni hundi poolisii adda addaa qaba gartee. Akka Nebraaskaa, Minnesota, Kaaliforniyaa kunneen hedduu jajjabduudha wanni laaftuudha bizinasa eegalachuuf waa meeqa godhuu dandeessa. Namni ka dalagatus akka malee dalagachuu qaba biyya san keessa maallaqaa seef godhachuu qaban warrummaan biyyaatu hin baanamma kanummaan biyya keessa jiruhu. Haala akkasiitiin biyya san guddisuu ni dandeema fuula duratti waan akkas akkasii sanirra dalagu jirraa jechuu barbaadeeti nuti makka Itoophiyaa shall continue kanattillee waan san fuula dura ni qabna jechuu barbaadeeti. Baay'ee galatooma sagantaa keenya gara xumuraarra jirraa Dr. Maarikoositti deebi'eetan achumaan xumurra jechaadha. Maaliif akkuma isin jettan kun waan bal'aadha sadarkaa sadarkaadhaan yeroodhaa yerootti itti fufnee waan kanarratti gadi fageenyaan dubbanna jechaadha. Mee ofirraa jalqabna. Gara diyaasporaa irra jalqabna. Kan gara mootummaa birookiraasii gama mootummaa akkuma isin jettanii namoota dhimmi sun ilaalu wajjini. Kan gama mootummaadha namoota dhimmi sun ilaalu wajjini qaama mootummaa dhimma kana mijeessu wajjini yoo danda'ame dubbifnee maree gochuuf deemna. Maaliif gama tokko qofaan wanti ta'u hin jiru jechaadha. Mee ofirraa jalqabnee diyaasporaan tokko ani fakkeenyaaf investii yoon godhe maaliin buufadha namni tokko bu'aa mataa irraa kaa'ame waan biyyaa waan guddaadha. Namni tokko amma sila na jettaniitu diyaasporaan horii duwwaa miti muuxannoo fudhatee deema biyya kana hojiin tuffatamu hin jiru hojiin gosa tokko miti yoo tokkoon feelii godhe namni kan biraatiin ka'a isa kana fudhatee namni tokko yoo dhaqee ofii maal fayyadama inni gara biyya fayyaduutti booda dhufnaati maal fayyadama mee kana yoo goote kana fayyadamta wanti jedhamu maali amma doktor. Marcos. Biyya fayyadu jechuun bar of fayyadu.
bittin bareeddi jechuun namichi keessa deemaaru yoo bareede, makiina gaarii yoo oofe, mana gaariirra yoo bule, nyaata gaarii yoo nyaate, gammachuu yoo qabaate. Biyya jechuun kanuma Ameerikaa kana wanni jaalannuu fi qabeenya jiru kana. Kanaaf namni tokko addunyaan tun ka sochootuun hedduun argitee bizinesaan, daldalaan. Namni daldala dalagu bakki inni itti akka namni dammoza nyaatu amma yookiin mindaan jiraatu ka ji'atti 1,000 qabu 1,000 jiraata jiruusaa. Namni daldala akkasii miti aga miileenaa yaada, aga miileenaa, aga tiriileenaa, aga biiliyoonaa yaada jechuun bakki inni itti dhaabbatu hin jiru. Kanaaf daldalli waan hunda caalaa. Daldalli ofirra dabartee namoota biroo akka jiraatan goota hojii ati daladduun saniin ammoo bittillee guddatti jechuudha. Fakkeenyaaf Oromiyaa hin jaalanna yoo jenne maal jechuun? Oromiyaa jaalachuu jechuun, Oromoo jaalachuu jechuun hiikaan isaa maal? Isteeta guddatte, isteeta Oromiyaa ta daldalaan jireennaan namni keessatti jireenna gaarii qabu ijaaru. Ka jiraattonni isii daldala qaban, jireenna qaban, barnoota qaban, mana haakimii, hospitaala garaagaraa qaban isteeta akkasiisan bildii godhu jechuudha. Kun akkamittaa? Yoo namoonni investi godhan, yoo namoonni dalagatan, yoo namoonni guddatan bitti guddatti jechuudha. Kanaaf ummanni ala jiru kun keessaa'uu biyya alaa kanatti bizinesa dalagatee konseptiin isaa keessaa'u ummanni Oromoo kun aninni waggaa 25 ol haa xiqqaatu daldala dalagaa ture. Daldalli aan dalagu ummata keenyarratti ka hidhate ture yeroo dheeraa fi amma xiqqoo na rabbashaniirani. Maqaa Itoophiyaa kana waame jedhanii bizinesa kiyya sanarra cufaniirani. It's fine. Naagala. Kun ammoo bizinesa keessaa nan baasu. Xiqqoo sammuu nama keenna garaana nyaata jechuudha. Maaf argitanii nama waggaa 20 bizinesa ijaarrate tokko sammiila jalaa fuudhu jechuun akka sosaayitiitti, akka uummataatti maal yaadaarra gara jedhu si fida jechuudha. Suna jandaa biraati. Ummanni kunin biyya dhaqee yoo ka dalagatu ta'e biyya alaatitti dalaguun baay'ee nama dhiba. Dalagdee nama ta'uun baay'ee nama dhiba. Bitti kunin sachuree ta'ee jira. Bitti kunin wanni hundinuu settii ta'ee horii qabeenya gugurdaan ka'uu qabda. Baankiin biyya kanaa akka fooyyatti kireditii kee ilaala, horii siin kennu, kompitishiniin isaa baay'ee ciccimaadha. Maafi miliyoonaan socho'u biyya kanatti. Kaatee nama ta'uun si dhiba. Biyya keenya garuu sammuu yoo qabaatte akka warra biyya kanaa miliyoonera ta'uu ka dandeettu biyyatti Afrikaa keessatti. Kanaaf ummanni biyya kana jiru kun biyyatti yoo dalagate keessaa'uu haala poolitikaa Itoophiyaa keessa tureen abdii kutaa dadhabe malee uduu bitti sun galee fi jiraate bitti Itoophiyaa jedhamtu sun ummata kana fayyadama. Ummatni kun biyya haanaa guddisu jettee incentive adda addaa lafa yuu firii itti kennite dalagsiifte bitti sunis ummanni kunis guddachuu danda'a. Kanaaf gara ofa fuutitti waan kana hedduu irratti dalagnaa. Ergammaan keenna wannummaan nu kaaneefuu kana. Itoophiyaa shaal kontiinuun kanaaf kaane poolitikaa miti. Ummanni biyya alaa jiru kunin biyya keenya guddisuu qaba. Ummata hiyyeessa biyya keenya jiru san kakaasuu danda'u ummata ala jiru kana. Ummanni biyya keessa jiru hin qabu, galii hin qabu. Ka ala jiru kun waan guddaa ijaaruu danda'a biyya keessatti. Garuu kana mootummaa fi ummata kana jidduu taanee wanni kun jijjiiramni dhufuu qabaa ka jedhu I think ajandaan kun bal'inaani keessa deemne mummurree yoo haasofne irra gaarii ta'a amma generalize godhaa jirra. Kanaafi faayidaa guddaa qabaa jechuuf. Galatooma Dr. Marcos, Dr. Jamaali waan itti dabalatee qabaatte waan xiqqoo ittiin cufuu fi
akuma ma doktor Marikos jedani wangu ni tufufa wangu yato ko dubanne dif numuti kuni ituma banu male kuta kuta segmenti segmenti tugone ke setu nami wai kanara to kuma ka doktor Marikos dira economistote diru tarka PhD ya kake sani kan kabani economistote diru sami tudaballe wan kana ummata ke nya bar sisuna kamita kadanda amu irati dubanna fulurati Ammatti garuu sarraa kana hin xumurraa. Dr. Jamaal waan jettu qabdaa? Asuma hin xumurre. Galatoomi waan hin jiru qaba. Amma an waan tokko qofa kan hin ida'u barbaadu jira madubbii biizinasa kana uummanni keenya keessaa hoo uummanni Oromoodhaa kunii amma biyya alaa kana keessatti suba hin arge beektaa biyya keessatti suba hin arge yoo nama tokko politikaalii wal dhaban nama san cabsuu karaa dandeenyiin biizinasa isaa gubuu biyyatti samma waan garree nama amata torbatami nemat alada ta amata torbatami takarata jima isin abde matuni almost 60,000 malaka biyesani khawana juraji jisan jachur suwan kanyi dajara khenye malif kabenyi namni kabenyi kabu kabenyi sun ka abadati miti khabiyesani timane amalal biyana majru khanam hospitala nandala gufkana tokom almost nama malin sinji asete nama kuma khuda sagal mona makuma didami wali galan namni hospital khana dalagu yechuda amma hospital chiqun abbasuni wonogol e family worri wan kana bani amata ibala madura banani shanyin isalitu mantan jiraachu rabbi bi khabe kad deme deme amma sitin hundi namagar garu atigira yechu business ni namni tokko ara fakenyaf dr marcos yofudane business ni sasun akasim minnesota guddate asirra adunya ran jiraat umri saati gafa dr marcos asirra dunya khana rade ma ilmansa dabre ilmansa dunya ra umrin jira tani nama bira dabre anillem business qabadu akasma gafa nan de me dabra de me business ni kas dabra de me yechu ajajila wasa ya e umman khenye wan kana ra heddu barachu qaba khabira fakenyi nan kasu abank je nama business a jabature wan isa hunda dura bitisane bitenne isani amata 1992 khaisa isalle ajje san jechu namni wan san gore enyu nama amarati miti nama oromoti namni man sangode nama eisat nama khuta harargeti namu mana nutinanno khaisa dalaneti yechuda just because of politics yechuda namni khenya ada gade bod haftumma tanarra guddechuda qaban duga dubachuf and gurachumma khye heddun itibona worri adin kuwan akasi hin qabani khana made mani wol jemmale iti akasi wol wol banu khana garte hin qaban duruman sin jechuda amma inu nama biratu promote godana mata dibba fi shantama mata dibba lama ndabre khana khaysatti nama biratu promote godana ka guddatu amma namde scholarship ina khane ila hanka gafa university fi tuna khane nama adid scholarship suni as gafa na sigale waran bafe na khane scholarship hangan qamne jechu ila hanka ni doctorate fi tutti nama adid jechu abba khiyam itna mni khuni company isatu na khane jechu so namni khenye balise yadu den dehu qabayo arranu tigertele wan gudda qabane company Dr. Jamal in Chapsa, Dr. Marcos in Chapsa, Tolerat in Chapsa, Jechuni, if Chapsu Jechuda. Kanara ha guddenu biye khaysas jiran, biye khaysan alas jiran ne wan kanara akagari guddenne, gari aji etin yada galatomi. Edu galatoma la wanki sanu Dr. Jamalis, Dr. Marcosis, Bakajitaniti, galatoma sininjera, sakantaki nintanutu mudemine walagarra. Namar fanke sa debrane nara injurtu etorbanu foka injoini nugo to abdi guddan kama ero ke tani feddu gala Thomas injira war fadda ayyete se feddu gala Thomas nille gadda